baarentu maal jedha kana yoo dhagahu rakkina booranaa garaan hin danda'u hiddi mukaan hafne injirree jirma nyaatee rooba osoo eegan duuti dachaa taateen tun mudattee beelanni harkaa dhumee kan kalee yaadataa yoo booyu dhundhumee hawaasa aannan dhugee nagaa badhaafatu warra horee horsiisee loowwan dirree yaafatu hangafa Oromoo dhalootaaf aadaa tissu fakkeenya jaalalaa heeraan gadaa marsu qe'ee kormaa goromsaa quufa malee beellin seenne maaluma mudatee maaluma dhageenye kan birrii kamelminaan filannoon jabaatu okoleen guuttamee aannan carfibbaatu ititaafoo ituu warra hambuuqatu saawwan dirri guutu malee takkaa hin huqqatu boorana faana milkii isa waloo raasu isa gooroo godaanuuf dhadhaa buudaa baasu baarentu maal jedha kana yoo dhagahu rakkina booranaa garaan hin danda'u kennaan guddaan waaqaa kan namaa bineensaa hireen lubbuu cufaa abdiin rooba keessaa yoo roobni hin tiifne margi lafaan margu beelayni hin beelaya waan nyaatu hin argu yaa'aa lagni gogee bishaan achi buutee galchu rabbi malee daaraa bubbeen fuute nama horiin qabu beelli takkaa dhufnaan ol kaasuun ni dhiba loowwan takka kufnaan busaayaan booranaa jiraachuu hanqatee bonni itti xiindhaan gadhiisee baqatee hiddi mukaan hafne injirree jirma nyaatee rooba osoo eegan duuti dachaa taateen tun mudattee beelanni harkaa dhumee kan kalee yaadataa yoo booyu dhundhumee deettuun deettee ciiftii isa ittiin baafattu daa'ima harkaa qabdii harma nunsiifattu muchi sa'aa namaa ottichi baakkomee yaa rabbi araara barri jijjiirame dhaqqabi Oromoo harki kee dhaqqaba arjaan miiliyoonaan obboleeyyan qaba loonii okaa haami citaa garbus taatu qamadii xaafuu fe'i haa booranni nyaatu atuu hin calliftu akka kan kee beeka irra dhangalaasi boorana kan keeka kan nyaataaf uffataa dhugaatii bishaanii yoo naa gammachiifte santu seeraan sanii osoma rakkatee rakkoo keessa jiruu ta booranaa tana booree biran taru hoo booree rakkinna nama dhiisuun salphinna kan biraan eegina nuu isinii isaafisii ana duraa hedduu baane tanallee ni baana sagalee ol kaasii gara sabaa lallabi waan qabduun warraaqii ummata kee dhaqqabi bakka jirtuu shokossii boorana kee yaadadhu hortee kee kitilaan ofii bira dhaabbadhu eenyuyyuu sin caalu yoo jiraate dureessi waaqa ati nuu roobi namaa sa'a jireessi beela hamtuu namaa sa'a baraaf baraan lakkaayu kan ummatatti ta'e ba'aa eenyuuf dhiisanii taa'u beela dullacha laafaa dheebuu tokko dhaleessaa laalaa akka aduu saafaa kadabaa wal keessaa garaachi bonaa hamaa mirgisaa baakkomsa liqimsaa dhabii hamaa lammacha dulloomsa eewaaq ati bokkaanuu buusii beela nurraa kaasii mamandayii huursii lagaa lafa lolaasi eelli bishaan hin qabne eeleen sunsuma dhabe gaadiin bokkuu malee karri cufanaan cabe osoo fuutee na harkaa kennaa koo isa qaalii cufaasiif laadha bakka wanti ansiin taane maali har'as borusiin wallaalu akkan dabnetti amanee sobaaf jibbaan hin dallaalu dhugaaf waadaa qabame keessi kee keessaan cimee gaarummaa haa qabaatu maaloo jaaloo jabaadhumee galmi keessaa fagaatu qomoon koo inni qaataa iyya waliif birmataa waan qaboliin nyaataa qulqulluun xureessu cilee dibee jibbaani dhiibee waliin kuffisu ciqilee fi jilbaani godaannisa booranaa baarentu haa kulkulfatu gadaan roobaa gabbinna bonni haa hobbaafatu aanaasaa rakkoo baasuuf tasa hin butu ceekuu gaafa rakkoo gaachanaa firri kaa'an beeku beela qomoo arginaan ofii dhiisee hiixata muddama isaa gaggabaa ulfa sabaan miixata gaafa beelaa gaafa dheebuu guyyaa hamaa guyyaa jabaa gaafa huqquu gaafa meeluu ilmaan Oromoo saba dhaqqaba waliif taanee wal abdannaa yeroo hundaa waliin tollaa nu wal malee eenyu eegganna koottaa Oromoo walii golla mee gurmoofnee gurmuu taanuu wal gargaaruuf hunduu kaanuu daandii jibbaa jirmaan cufnee hundaa kimnee wal utubnee mirgaa bitaan wal ijaarree namaa sa'aan akkan daarree kaabaa kibbaa wal yaamnee guyyaa jabaaf wal abdanne yoo qabaanne qarshii dhibbaa boorana haa nyaachifnu firri guyyaa rakkoo kennaa haa gumaachinu loowwan kee gafarsaa hadha harkisaan kaasu angaraan na dadhabee homa keenatti tasaasu hangafa koo si'ii miti booruu cooncee namni dhugu ilmoon aannaniin guddatte bishaanuu hin dhuggu. Obsaa Miidiyaa madda bashannanaa kun chaanaalii keessan Obsaa Miidiyaadha. Chaanaalii keenya sabskiraayib laayikii fi sheer ittiin roobsaan dhaamsa keenya.